Akkam jirtu daawwattootaa fi barattoota YouTube kana nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u jira. Egaa YouTube kana subscribe gochuudhaan akka odeeffannoon yeroo yerootti gadhiifamu isin bira akka ga'u gochuun dagatiin isiniin jenna. Egaa qabiyyee guyyaa har'aa isinitti hima. Qabiyyeen guyyaa har'aa qabadhee dhiyaadhe plan in the build internet infrastructure jedhachuudha. Qabiyyee madaallee ga'umsa ogummaa yookiin immoo qabiyyee maagaa'oo of keessaa qaba jechuudha. Projektii lammaffaadha. Projektii lammaffaa build and plan and build internet infrastructure jedha. Kun viidiyoo wajjin kan wal qabatu yookiin immoo yeroo baay'ee gaaffii isin kaaftan viidiyoon akkasiniif hojjetamu jechuudha. Egaa guyyaa har'aa kan ilaallu asumaan viidiyoodha jechuudha. Akkamitti akka seenirraa eegalle fe'uu viidiyoo irraa eegalle hanga diizaayinii kaasutti ilaalla jechuudha. Mee dursa piroojeektii lammaffaa kana maal jechuu akka barbaade qabiyyee inni qabatee jiru yaada isaa isiniif ibsuu yaala jechuudha afaan Oromootiin of kolcha. Yeroo nuuf kenname yookiin total time for the project 2 hour jedha. Saayitiin piroojeektii lammaffaa kanaaf kenname saayitii lamadha. Saayitiin tokko gahaadha. Case scenario yookiin immoo qabiyyee odeeffannoo piroojeektiin kun qabatee jiru kan jedhu isa kana scenario dubbistan ta'e gaaffii sana hojjechuu hin dandeessani. Isinitti ulfaata jechuudha. Kanaaf scenario gadi fageessinee cimsinee hubannoodhaan yoo dubbifne taaskiiwwan asii taaskii tokkoffaa, taaskii lammaffaa, taaskii sadaffaa jedhu kanadha gaaffiin. Gaaffii kana hojjechuuf baay'ee isinitti salphata jechuudha. Kanaaf odeeffannoo asii ol jiru kana asirraa kaafne haala gaariidhaan hubannoodhaan yoo dubbifne taaskii tokkoffaa, taaskii lammaffaa, taaskii sadaffaa kan jedhu kana hojjechuun nutti ulfaatu jechuudha. Kanaaf iskii kana dubbisuurraa haa eegallu. Core Hospital is medium-sized regional hospital located in Dire City with approximately 100 staff members supporting up to 500 patients. Core Hospital Director has requested your help in proposing a network solution that will meet the hospital's requirement. The hospital is growing and the management has released the fund for the network improvements. Egaa akkuma amma kaasee dhaabbanni Core Hospital yookiin hospitaalli maqaan isaa Core jedhamu kuni hospitaala giddu galeessaadha. Medium size regional hospitalidha. Hospitaala sadarkaa giddu galeessaa magaalaa Dire Dawaatti kan argamu yookiin immoo Dire Dawaatti kan argamu hospitaalli kun giddu galeessaan hojjettoota tilmaamaan istaafii 100 ta'an of keessaa qaba. Akkasumas immoo kan tajaajilamtoota yookiin immoo kilintoota dhukkubsatoota 500 ta'an hanga 500tti keessummeessuu danda'u of keessaa qaba. Egaa Core Hospital Directoriin maal godha? Request your help in propose the network solution that will meet the hospital requirement here. Waa'ee networkii wajjin wal qabatu solution akka laattanii fi request isinii godhee jira jechuudha. Akka gargaartanii fi xalayaa yookiin immoo hubannoo yookiin immoo mareeshii wajjin geggeessee jira jechuudha. The hospital is growing and the management are released the funds and network improvement. Hospitalichi guddachaa jira. Hospitaala guddinarra jirudha. Hospitaalli managementiin hospitaala sana fandi network improvementidhaaf yookiin immoo baajata gadhiisee jira jechuudha. Baajata yookiin immoo network improvementidhaaf gadhiisee jira jechuudha. Kanaaf gaamma nuti akka ijoollee ammayyaa fi ICT baranne yookiin immoo ijoollee teekinooloojii taanetti networkii kana configure gochuuf danda'uu qabna. Egaa kanatti ani kanneen jiran kana tuqaalee yookiin immoo bulleetii asii gadi jiru kana bulleetiidhaan taa'ee jira. Isaan kana sirriitti hubachuun irraa eegama jechuudha. The following are some details about the core hospitals need. Kan armaan gadii jiran keessaa kan core hospitaliin fedhu yookiin immoo fedhiin core hospitalii kanneen asii gadiitti argaman kanadha kan jiru. Tokko yookiin bulleetii tokkoffaa the hospital has two buildings. The first building has 4 floors.
for patient and another small building for administrative staff and the server room jet. Hospital kuni kura hospital ini gamoowwan lama qaba yookiin immoo ijaarsa lama qaba jechuudha. Ijaarsi tokkoffaan filaawarii 4 qaba yookiin abbaa darbii 4ti jechuudha. Innis eenyuuf kan qophaa'edha yookiin kan ijaaramedha dhukkubsataaf kan ijaaramedha jechuudha. Inni gamoon inni kan biraan immoo ijaarsa xiqqaadha. Ijaarsi xiqqaan kun immoo eenyuuf kan qophaa'edha kutaa bulchiisaa fi kutaa server room yookiin immoo kutaa tajaajila intarneetiitiif kan qophaa'edha jechuudha. Eenyuun small building. Building tokkoffaan building kan dhukkubsataa fi qophaa'e yookiin immoo abbaa darbii 4ti jechuudha. Building xiqqaan kun immoo kutaa bulchiisaa yookiin administrative staff fi server room yookiin immoo kutaa internetaa yookiin networking itti tajaajila kennu giddu galeessa networkiti jechuudha. The average distance between two buildings is 90 meters. Egaa gamoowwan kan lamaan gidduu yookiin immoo ijaarsawwan kana lamaan gidduu garaagarummaan jiru meetira 90dha jedha. Maaliif waa'ee meetiraa kaati? Akkuma beektan networkii keebilii gaafa jennu amma mana barbaachisu tilmaamneetu binna jechuudha. Userii aga kamitu jira? Employer agamtu jira? Itti fayyadamaa isa jennu jechuudha. Itti fayyadamaa agamtu jira? Buildingin sun kutaa meeqa qaba? Buildingin sun magaala irraa fagaataa jenneetu jechuudha. Meetiriidhaani yookiin rooliidhaan kan bituu dandeenya jechuudha. Networkii keebilii keenya kan akka tilmaama keessa gashinuuf jechuudha. Kan waa'ee distaansii yookiin immoo garaagarummaa ijaarsa sana lamaan gidduu jiru meetiraan kan nutti himeefi yaada keessa akka gashinuuf jechuudha. Cirratiin yookiin bulleetiin lammaffaan the hospital must use DHCP. Hospitalli dynamic configuration protocoliidhaan akka hojjetamudha. Maaliif staatikiin afeeraama yeroo ammaa kana. Networkiin yookiin internetiin kamiyyuu kan configure ta'uu danda'u DHCPdhaanii jechuudha. Kanaafuu DHCPdhaan automaatikii clientiin akkatti ofiisaatiin IP addressii serverii laateen akka gargaaramudha jechuudha. Inni sadaffaan the hospital has developed website to provide its customers with the general information and they want to host on their server. Hospitalichi website develop godhate customer isa yookiin dhukkubsataaf odeeffannoon akka irra taa'u akka odeeffannoo karaa sanaan access godhu. Hostii ittiin karaa website sanaatiin gadhiisuu barbaada odeeffannoo maamila isaa. Odeeffannoo maamila isaa yeroo jennu customerii jechuudha. Odeeffannoon sun karaa hostii serveriitiin taa'u qaba. Kanaafuu web serverii ni barbaachisaa jechuudha hospitaala sanaaf akka fedhii isaaniitti. Bulletin kabran the hospital needed to implement their own email server for internal and external communication. Odeeffannoo walii sassaaniif qoqqooduuf yookiin immoo mana keessa mana alatti iddoowwan garaagaraatti imeeliidhaan waliin haasa'uudhaaf email servisiin barbaachisaadha jechuudha. Odeeffannoo walii qooduudhaaf email service ni barbaada jechuudha kora hospitaaliin. Bulletin kabran the medical staff would like to be able to access medical system, patient medical records, X-rays, prescription, and the recent patient information, which are on hospital data center using laptop and a tablet from any of the patient rooms. Ega hospitalichi kutaan medicala yookiin immoo kutaa yaalii kuni wantoota hojjetu tokko patient medical record data dhukkubsataan irra taa'u kan irratti galmaa'u jechuudha. Kan akka X-ray faa, prescription faa, recent patient information yookiin immoo odeeffannoo dhukkubsataa waggaa 2 waggaa 3 yookiin immoo yeroo darbee akka irratti kuufamu data centerii barbaada jechuudha. Data centerii barbaada jechuudha. Kan baachuu danda'u. Kan ittiin gargaaramnu data centerii sana laptopii faa, tabletii fayyini waa'ee odeeffannoo dhukkubsataa kana access goona jechuudha. Odeeffannoo dhukkubsataa kana laptopii irraan, tabletii irraan access goonee barbaannee argachuu akka dandeenyuuf data centeriin barbaachisaadha jechuudha. Laptopiidhaan yookiin tabletiidhaan maal arganna? Odeeffannoo dhukkubsataa arganna. Karaa ammaakaayinneetiin data centeriitiin jechuudha. Kanaaf data centerii qabaachuun dirqamadha jechuudha. Hospitaalichi abiraan centralized printer on each floor on administrative building required.
Egaa piriinteriin tokko filawariidhaa fi ni jiraata center kan ta'e tokko image filawar waan jedhuufi tokko filawariitiif piriinteriin tokko ni jiraata. Kan biraan administrative buildingifis tokko ni jiraata jechuudha. Filawarii meeqa qabna? Filawarii 4 qabna. Administrative buildingiin immoo tokkodha. Yoo xiqqaate piriinteroota 5 ni jiraata jechuudha akka yaada kanaatti jechuudha. Inni kan biraan internet access for both building and the outside of building is recorded for all medical staff. Egaa internet accessiin gamoowwan lamaaniif yookiin immoo ijaarsawwan lamaaniif gamoo keessattis ta'e gamoo alatti odeeffannoo akka walii qoodanii fi medical staffiidhaaf baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Gamoo keessatti broadbanding jira. Gamoo alatti wifiin jiraachuu qaba jechuudha akka jecha kanaatti. Kan jechuun gamoo alatti gaafa jedhu bakkee taa'ee doctor yookiin immoo medical staffiin data yookiin immoo information patientii access gochuu danda'u qaba jechuudha. Kanaaf wifiin barbaachisaa akka ta'e gamuma kanaani irraa hubachuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan the security of the patient information is highest prioritized. Waa'een odeeffannoo dhukkubsataa security'n isaa yookiin immoo waa'een icciitii odeeffannoo dhukkubsataa baay'ee iddoon dursaa kan kennamuufi qabudha jechuudha. Kanaafuu odeeffannoo dhukkubsataa irratti xiyyeeffannee akka odeeffannoo kana qaamni sadeeffaa yookiin immoo qaamni biraan akka gochuu hin dandeenye ilaaluu hin dandeenye security ta'uu danda'u qaba jechuudha. Kanneen kana tokko qaamolee security barbaachisan hin beektu password ni gargaaramna, antivirus ni gargaaramna, proxy server ni gargaaramna, kanneen firewall hangafa ta'e ni gargaaramna, two factor authentication ni gargaaramna. Kanneen sana implement ta'uu danda'u qabaata jechuudha. Keessumatti firewall security'n yookiin immoo proxy server'n secured gochuu danda'u hin jiraata jechuudha. Inni dhuma the hospital wanted to store backup on site. Hospitalichi maalidha kan barbaadu? Egaa data center qaba jenneera. Data center qaba odeeffannoon dhukkubsataa irratti kuufama jenneera. Odeeffannoon kamiyyuu kan maamilaa irratti kuufama jenneera. On site'dha. Kanaafuu maal barbaada? Backup barbaada jechuudha. Waan irratti kuufatu. Data center kun qofti gahaa miti jechuudha. Data center'n kun yoo akka carraa ta'e fail ta'e odeeffannoon guyyaatti keenyu backup yookiin immoo iddoo tursiisaa daataan jiraachuu qaba jechuudha kan biraan. Extra copy of data kan jennu baakaappiidha. Kanaaf guyyaatti hojjennu dhaabbileen government official non governmentiin baakaappii serverii kana ni qabaatu. Kan akka baankii kun, kan akka telee kun, kan akka faayinaansii garaagaraa beekama hojii guyyaatti hojjetan baakaappii godhaniitu kaa'atu jechuudha. Kanaaf hospitaalli kunis baakaappii serverii barbaada jechuudha. Egaa gabaabumatti as keessatti wantoota ijoo hubachuu qabnu biildingiin lama jiraachuun isaa filoorii 4 qabaachuu isaa biildingiin tokko immoo filoorii akka hin qabne biildingiin sun meetira 90 walirraa fagaachuu isaa DHCPdhaan akka hojjetu website serverii qabaachuu isaanii email serverii qabaachuu isaanii data center qabaachuu isaanii printer serverii qabaachuu isaanii security prioritizing isaan gafa akka ta'e barbaadu isaanii server backup qabaachuu isaanii kana yaada keessa galfanneetu jirraa jechuudha. Warra ijoo fi hangafa ta'an keessaa fudhannee jirraa jechuudha. Inni kan biraan hospitaala sana keessa hojjetoonni tilmaaman 100 ta'an yookiin staffiin 100 ta'u akka jiru deebee immoo dhukkubsataan hanga 500tti akka yaalamuu danda'u hubannee jirra. Director hospitaalichaa networking kun akka guddatu yookiin improvement akka argatu access akka argatu fandii release gochuudhaaf fedhii argisiisuu isaafi isin wajjin yookiin tekinishaana wajjin waliigaltee raawwachuu akka barbaadu kan haasa'u jechuudha. Kanaaf kanarratti hundoofneetu nuti immoo tekinishaanni IT kan baranne tekinishaanni hojjennaa jechuudha. Gaaffiin inni tokkoffaan akkas jedha. Based on the above information perform the following tasks. Odeeffannoowwan asii olitti eeraman irratti hundaa'iti taaskiiwwan asii gadi jiran immoo hojjedhuudha kan jedhu. Odeeffannoo asii oli jiru kana sirriitti nu hubanne taanaan taaskiiwwan jiran kana hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafidha kanaa oli jiru kana sirriitti dubbisuun nu barbaachise. Taaskii tokkoffaa identify the list or recall
required hardware and equipment used to implement the required network infrastructure on Microsoft Word and saved by name HW requirement. Ega hardware wanti barbaachisu kana adda baasiti meeshaalee si barbaachisan hunda implement gochuudhaaf kan si barbaachisu network infrastructure dhaaf kan si barbaachisu guutummaa guututti network kana core hospital implement goota waan ta'eef hardware wanti barbaachisan tokko tuun hambisini lafa naqadhu jedha. Maalitti Worditti barreeffadhu proposal qopheeffannaa jechuudha ni dura. Kanaaf save jedhi kaayi maaliin maqaa HW jedhu Word irratti qopheessite hardware wanti barbaachisan listi godhi kaayidha. Inni kabaraan put quantity and estimated price for each hardware and equipment jedha. Egaa kuni beekamaadha gaafa proposal tokko jennu kan hardware tokko bittaaf yookiin immoo wayiif qopheessinu quantity isaanii keenya estimate price isaanii keenya jechuudha. Baay'ina meeshaa sana estimate price kan jennu gatiin tokko ishee meeqa gatii waliigalaa meeqa. Fakkeenyaaf amma computer tokkoon bita yoo computer na barbaadu quantity kan jennu tokko isheeti yookiin immoo estimated price kan ittiin keenyadha jechuudha. Kabraan kan asitti illee afee jiru specification dha yookiin description isa jennudha jechuudha. Ibsa gabaabaa waa'ee hardware sana kaa'uun dirqama jechuudha. Fakkeenyaaf printer jettee printer gosa kam asitti toora kanatti printer jettee toora gama kanaatti immoo printer gosa kam akka bituu barbaaddu specify gochuu qabda yookiin immoo description isaa kaa'uun dirqama jechuudha. Egaa estimated price gatii tokko ishee gatii waliigalaa. Computer tokko qarshii 80,000 yoo ta'e computer 10 bitta yoo ta'e 80,000 baay'isuu 10 jennee teebiliidhaan keenya jechuudha. Isa kana nu gaafata jechuudha. Taaskin inni lammaffaan identify and list all required a software used to implement and required network infrastructure on Microsoft Word and the save by name of SW requirement. Use the latest version of all software. Inni kun immoo akkuma isa wali kun hardware ture kun immoo software jechuudha. Softwaren core hospitaliidhaaf akka hojjettuu fi si barbaachisu hunda software maal tokko si barbaachisu doosiiti qopheeffadhuudha. Kana bifa teebiliitiin Microsoft Word irratti seebii goonee dursine meeshaan tokko tunuun hafin gatii isaa wajjin hin qopheessine jechuudha. Maal jennee seebii goona Word irratti SW jennee seebii goona jechuudha. SW jennee seebii goona jechuudha. Asumaan ubee akkanuu ta'uu fi softwareewwan gargaaramtummoo softwareewwan ammayyaa abdeetii ta'an latest ta'an verjiniin isaanii babbareedoo ta'e gargaaramedha. Taskin ijoo fi inni nuti amma hojjechuuf jennu taskin sadeeffaan use Microsoft Office Visual Show Physical Topology Design of the Network. Egaa hardware if software lafa naqachuu wallaaltan. Hardwareewwan kamiitu akkasiin barbaachisu softwareewwan akkamiitu akkasiin barbaachisu isintu naqata isa kana isinifan dhiisa taskii sadeeffaa hojjenna jechuudha. Visual hojjenna isiniin jedheera akkuma seensarra isinitti mee Microsoft Office Visual Show Physical Topology Design of the Network. Kanaaf show appropriate type of using cable. Gosa cable gargaaramtee argisiisiidha. Stressor immoo crossover'idha. Isa kan show put all record network device and the server in appropriate place. Network device ke record kan jiran kan akka routerii, switchii, computeraa fi kanneen biroolle bakka isaan jiran deviceota sana argisiisiidha. Maaliin videoodhaan argisiisiidha. Show implement network security. Network security wanti barbaadu jiran achi keessatti security hangafa jenneera. Security hangafa jenneera. Security wan jiran sana show god implement godhiidha. Jiratti gashi. Show available of internet access at all places. Bakka hundumaatti internet access jiraachuusaa argisiisiidha. Internet access immoo isa faa jiranneer building keessaa fi building ala internet access jiraachuu danda'u qaba jenne yookiin immoo gamoo alaa fi gamoo keessa jiraachuu qaba jenne isa kana argisiisiidha. Egaa gaaffii taskii sadeeffaa kana wajjin hojjenna. Viidiyoo irraa fe'uudhaa kaanee daddabnee ni deemna. Isin taskii tokkoffaa lammeeffaa hojjedha. Hardware listii godhachuu software akkamitti akkasiin barbaachisu hin ulfaatu waan ta'eef hardwareewwan kamtu networkii kana hojjechuu na barbaachisa. Jettanii computer irraa kaatanii laptop irraa kaatanii tablet irraa kaatanii keebilii serverii warreen sanarraa kaatanii hunda printerii katerii RJ45 sin barbaachisa ka kun hundumtu sin barbaachisa.
installation gochuudha wanni barbaachisu software illee kan akka Visio kan akka Office kan akka Windows 10 kan akka Windows Server fi kanneen biroo kan akka utility software browser kan akka antivirus fi kanneen biroo lafa naquun dirqamadha jechuudha. Kanaaf amma gabaabumatti gara software creation geessa jechuudha. Software hafeen software Visio hafeen jechuudha. Amma Visioon kunooti Visio 2000 fi meeqaan qaba 2007 qaba 2007 kana hafeetti ayaatan ordofa setup jenna setup irratti cuqaamna jechuudha. Achi erga cuqaamne kana dhufa yes jenna. Erga yes jennee booda serial number bakka gashinu yookiin immoo product key bakka gashinu nu dhufa. Product key yookiin serial key kunoo bakka kana jira achuma product key keenya yookiin serial key keenya 25 character ni fuuna jechuudha. Right click inni copy inni fuuna dhumne asirratti paste jechuudha. Bakka seene kanatti ji continue jenna jechuudha. Custom jechuun dandeenya garuu Visio dha waan ta'eefi waan nu barbaachisu waan hin qabneefi maal goona jechuudha. Kallattii man custom dhiibne install jenna jechuudha. Guutummaatti custom dhiibne install jenna jechuudha. Itti fufaa jechuudha amma fe'uusaa. Itti fufaa jechuudha ayaataan hodhu. Okay, aganni fixutti hofsaaneen ammallee harka caalu deemee jira. Aganni xumurutti ni yennaa jechuudha. Okay, xumuree jira. Amma maal jenna jechuudha? Close jenna jechuudha. Close jenna. Akka kanatti warra kanarraa cuccufneetu maal eegalla jechuudha? Start jenna jechuudha. Start jenneetu all program Microsoft Office achi Microsoft Office Visio 2007 jechuudha. Visioon kanko 2007 isa kana maal fudhanna networkii yookiin immoo networkii kana fudhanna jechuudha. Networkii ishee jettu kana wantoota garaagaraa jira laa bakka kana networkii fudhanna. Asitti optioniin dhufa basic network diagramii fi detailii jira. Basic hin ta'u detailii sini wajja. Basic yoo ta'an detailii fudhanna jechuudha. By default basic irra jira. Haala gaariin kan isin hojjechiisuu danda'u detailiidha. Detailii irratti nan cuqaasa. Booda creating jedha jechuudha. Creating jira. Creating godhe malee man saving goone kunooti device onni naa dhufanii jiru jechuudha. Saving goone save godhachuu hin danda'a jechuudha. Save as on desktop irratti Core Hotel jechuun hin danda'a jechuudha. Core Hospital jedheetan desktop irratti saving godhadha jechuudha. Ergasii booda nan eegala jechuudha. Device koo nan eegala. Akkamitti nan eegala? Egaa as keessa warreen jiran kan adda isinii baasa. Serverii kan keessa kan jiru serverii, email serverii, database serverii, web serverii, FTP, print serverii warri jennu kun bakka kana jiru jechuudha. Network symbol keessa maaltu jiru? Small AB, routerii kun as kana kan jiran jechuudha. Xiqqoo toonanii isinii fi dhiphisee xuruutti mul'ataadha yaadetanii garuu hin taane yoo akkas isinitti mul'ataa ilaala. Yaa kanaafi as kana jira jechuudha. Biriijii terminaatorii maal kan jennu raawuterii fa dabalatee jechuudha. As network location jala cloudin jira, city, house, government, building fa jira jechuudha. Nu gargaaru jechuudha. Network peripheral jala server jira, printer jira, modem jira, firewall jira, user jira, fi switch illee jira, comlink illee jira, kan nuti gargaaramnu smartphone illee jira, kanneen adda addaatu jira jechuudha. Detail network jala warreen garaagaraa jiru. As computer and monitor jala PC jira, tablet jira, laptop jira, kanneen biroo jiru jechuudha. So tokko tokkoon ni ilaallaa jechuudha. Tokko tokkoon ilaaluu yaallaa jechuudha.
egaa gabaabumatti sirraati akaanu as network location kanarraa kan cloud fudhanne jechuudha jalqaba cloud fudhannu xiqqoo kana size isaa guddisuuf jecha mallattoo kana bira dhufne 42 irra jira nuti immoo 75 irra goona jechuudha 75 irra goona cloud fudhanneera cloud ittaanne maal fudhachuu dandeenya router fudhachuu dandeenya jechuudha router fudhachuu dandeenya jechuudha yookiin immoo modem fudhachuu dandeenya jechuudha gabaabumatti network inde peripheral jala modem fudhanne jechuudha network inde peripheral jala modemin kunas kana jira itti aanee maal fudhachuu dandeenya jechuudha router fudhachuu dandeenya jechuudha kana yogguu guddatu ishee kana qabne akka kanatti walitti gottatu dandeenya achi maalillee fudhachuu dandeenya faroolii ilaallee fudhanna jechuudha kuno faroolii fudhachuu dandeenya achi maal fudhachuu dandeenya siwichii isa kam siwichii isa guddaa distribute switch jennee waamnu fudhachuu dandeenya jechuudha distribute switch jennee waamnu kallattiin dhumaatiin isa gaggeessuu danda'u fudhanna jechuudha fudhachuu dandeenya jechuudha xiqqoo kana akka nuuf sirriitti isin mul'atuuf hin bubbuttu jechuudha ishee kana otoo hojii keenya hin eegaliin hin dura akka kanaatti jechuudha ergasii cloud irraa fuunee geessuu dandeenya jechuudha eessa common link kanaan yeroo baay'ee kana gargaaramna common link fuunee maalitti connect goona modemitti modem irraa fuunee immoo as kana link ishee kana argitootan connectorii jettee jirti connectorii kana gargaaramna yeroo baay'ee kabiraas gargaaramuu dandeessu laayinii argisiisuuf kan nu gargaartu connectorii gargaaramne modem irraa fuunee gara eessaatti gara raawuteriitti connectii nu godhachuudha ammas router irraa kaafne immoo gara faroolitti connectii nu gochuu danda'a jechuudha straight goone asirratti right click kennee maaliif olii gadi akka nu jira hin jallanne laayiniin isaa straight akka nu ta'uuf jechuudha amma immoo faroolii irraa kaane gara switchitti connectii goona ishee kanarratti right click kennee straight godhanne jechuudha akka nu qajeeluuf malee waan biraaf miti ergasii gaaffii keenya ilaalaa deemna jechuudha maal qabachuudha gamoo lamatu jira mitire kan jedhu gamoo two building jedha two building keenya ni kaafannaa jechuudha building keenya ni kaafannaa jechuudha bakka building keenya jiru deemne building keenya ufeenyutu jira jedha network location keessa tokko abbaa gamoo afurii yookiin immoo abbaa darbii afuriitu jira jedha egaa abbaa darbii afurii inni 2007 kun waan hin qabneef 2010 qabanatti fakkaata building kana yoo walirra kaanne waa maratti nan qabu filaaworii meeqa akka qabaatu afur akka qabaatu ga'eensa mallattoon nama baadhee jiru kun mallattoo laayiniiti eegguun rakkiftu maal goona laayinii asiin fudhee mitire pooyintarii kana irratti kilik goona bakka noormaalii ta'a jechuudha ergasii kana garan barbaadetti butuu akka hin danda'utti jechuudha ishee kana guddifachuuf xiqqeeffachuuf buildingii gamoo yookiin immoo darbii afur qabu fakkeeffachuu akka hin danda'utti seeraan akka hin bubbutuufi kanaan amma laayinii gadhiisisee jechuudha amma filaaworii tokko 2 3 4 naa ta'eera egaa asitti wanti nuyi dagachuu hin qabne wal fakkeessuu qabna egguu tokko gottatti tokko hin gadhiisa waan ta'eef kanarratti kilik goone kontiroolii gadi qabna kiiboordii keenyarra daballee kilik goona erga right click goone shape galleetu goratti goona eeggoon akka kanaatti deemsiin wal faana akka nu deemuuf jechuudha akka wal hin gadhiifneef jechuudha gidduutti immoo ibsaa yoo badee hin beekamu waan ta'eef maal jechaa deemna seevii jechaa deemna jechuudha seef jechaa deemna jechuudha amma immoo gamoo isa xiqqicha fudhanna jechuudha haawusii kana yoon fudhadhe waamaa amaanatti hin fakkaatu haawusii kana yoon fudhadhe amaanatti hin fakkaatu gamoo xiqqishoodha mitire gamoo xiqqishoodha waan ta'eef as kana administrative roomii fi server roomiidha jechuudha kun administrative staff server room as patientoota jira jechuudha egaa as bakka kanatti maal fudhachuun na barbaachisa warreen
bakka serveriitti nu barbaachisan guutummaa guututti fudhachuun nu barbaachisa. Tokko email serverii nuun jedhee jira waan ta'eef fudhanna. Kan biraan maaltu jira? Database serverii, web serverii. Kanamma ishee kana maal jennu? Email serverii. Double click irratti goone maal jenna? Ishee kana email serverii jenna jechuudha. Email maqaa tokko isaanis maqaalaan email server jenna. Yoo barbaachisaa ta'e select goone boldii gochaa deemna jechuudha. Yookiin immoo kalarii itti laachuu dandeenya. Yoo barbaanne kalarii wayii itti laanna email server jedhee jira. Inni kun immoo web serveriidha. Web server jenna. Isa kanas xiqqoo boldii goona kalarii wal fakkaatu laanna jechuudha serveroota keenya. Maaliif akka wal fakkaataniif malee waan biraan miti. Kan biraan print serveriin jira. Ammas print serverii malee printerii nu barbaachisa. Double click goone maal jenna? Print server jenna jechuudha. Akka wal fakkaatuuf ammallee barreeffama isaanii kalarii diimaa dibaa deemna jechuudha. Walaa fakkaataniif maaliif serveroota waan ta'aniif jechuudha. Kan biraan web serverii fudhanneerra. Database serverii ni fudhanna. Maaliif nu gaafateera waan ta'eef database serverii nu barbaachisa. Ishee kana akka mul'atuuf double click goone kalarii kana irra keenya jechuudha. Kan biraan maaltu nu hafa? Real communication, commercial, file server, content, web. Kan biraan backup serverii illee ni fudhanna. Email fudhanneera miti email serverii fudhanneera. Isa kan itti deebine jechuudha. Booddee rakkoon qabu iddoo itti dogoggorri jiru yoo jiraate deebinee fudhachaa adeemuu ni dandeenya jechuudha. Ilaallachaa deemne jechuudha. Sirriitti hubannoodhaan yoo hojjechuu baanne rakkoodha jechuudha. Isheen kun as kana keessa neetwork peripheraalii keessa kan jirtu waayifaan kun jira. Moodemiin jira. Amma waayifaa keenya yoo fudhanne access pointidha jechuudha waayifaan. Tokko filawariitiif gashuu ni dandeenya jechuudha. Maaliif darbiin tokko darbii isa biraarraa waayifaa argachuun yoo itti ulfaata ta'e haala qabatamaa bakka sana jirutu murteessaadha. Haala qabatamaa darbii sanaatu murteessaadha jechuudha gabaabumatti. Kanaaf gamoo isa kanaaf karaa waayifaan karaa maskootiitiin teessi yeroo baay'ee qilleensa akka argachuu dandeessuuf karaa maskootiitiin maskootii banamaa qilleensa barbaaddi. Qorri garmalee yookiin immoo aduu garmalee yookiin immoo ho'i roobni garaagaraa kun gaariin ta'u bakka elektiriikii hin barbaaddu access pointii yookiin waayifaan. Mana bunaa mana ishee keessa bakka aaraa bakka ho'aa yookiin bakka elektiriikii istooviin jiru yookiin immoo bakka firiijiin jiru kaa'uun gaariin ta'u jechuudha. Bakka maskootii qilleensa. Garuu amma gamoo keessa miti yaadaan waan ta'eef yaadaan akka isa gamoo keessa jirutti fudhadha waayifaa kana. Maaliif hundi isaaniiyyuu access gochuu qabu jedheera waan ta'eef waayiris waayirlesis warri kunillee administrative staffing keessumatti jarri kun kutaa tokkodha waan ta'eef waayifaan tokko mana sana ga'a. Garuu hojjetoota 100 qaba waan ta'eef maayibii hanqachuu waan danda'uuf maaliif baay'ina limitii goone waayifaa keenya spiidiinsa jala xiqqaachuu waan danda'uuf access pointii 2 gochuuf hin dandeenya jechuudha. Yoo ni xiqqaate jennee kan shakkinu yoo ta'e akka qisaasamaan finnetti ni gashinaaf jechuudha. So printerii illee tokko maalii qabuudha? Tokkoon ichi flower jedha. Flowerii tokko isaanii eenyuun dabalate as kanaati administrative dabalate. Akkuma antinaatti fudhannu as kana flowerii 4 jira for printer jenna. Printerii arfan sana as fiduurra printerii 4 jenneetuma akeenyu kaa. Maaliif eeggannoo bakkaatiif jecha malee printerii arfanuu as kanatti argamu qabu. As kana immoo waan printer. Printeriin tokko kutaa administrativeif sharedidha waan ta'eef. Printer must share. Waan ta'eef printerii tokko ni fudhannaafi jechuudha. As kana printerii tokko as kana printerii 4 flowerii tokko isaaniirra printerii tokko. Maaliif kutaa tokko keessatti
kutaa dhukkubsataa yoo keessatti kastamerii hedduu yoo jiraateyyuu piriintariin sheeriidha waan ta'eef gahaadha jennee waa yaannuuf jechuudha. Egaa itti yaannee wanti gashuu dandeenya jennee yaannu taabileetii fa'i, laaptooppii fa'i, kompiitara fa'i jechuudha. Kompiitara fa'i. PC nama as kana PC nama 100 yookiin immoo hojjetaa 100 jira yoo ta'e hojjetoonni kun hundumtu kan ittiin weebsaayitiidhaan yookiin immoo weeb serverii kanaan odeeffannoo patientii ittiin guuran tokkoon isaanii qabaachuu qabachuudha. 100 personal computer or PC jenna jechuudha. PC meeqa 100 tokkoon medical access kan ittiin hoogganuu yookiin immoo to'achuu danda'u jechuudha. Egaa kana kalarii dhallaachuu qofa yoo ta'an akka bareeduuf maal gochuu dandeenya jechuudha. Ishee kana dhufne dabaluu dandeenya pooyintii isaa akka guddatuuf. 100 PC akka jenne kun guddatee jira jechuudha. Asi pooyintii kana keessa galle amma piriintarii kan jettu kun yoo xiqqoodha jedhee laayiniin ishee itti amanuudha yoo baadhe debil kilikii godhe no ishee kana argan dhufee booddee laayinii piriintarii kana irratti debil kilikii ergan godhe booddee 12 pooyintii irra jira gara 14tti guddisuun hin danda'ama jechuudha gabaabumatti. Gara 14tti guddisuun hin danda'ama jechuudha gabaabumatti. Ishee kana dogoggoraa waan dhuftu irraa diileetii goonachuudha. Ishee kanallee asirrallee kan jirtu maaliin katii gochuu dandeenya kunoo katii as kana jirti. Ishee kana katii kanaan irraa kaasuun hin danda'ama jechuudha. Erga irratti kilik goone booda kat achi seef jenna jechuudha. Wanti dogoggoraa yoo jiraate jechuukooti. Egaa siwiichiiwwan nu barbaachisu jechuudha ammallee. Siwiichiiwwan nu barbaachisu. Network and peripheraalii keessa galle siwiichii fudhanna jechuudha. Network and peripheraalii keessa galle tokko gamoo sanaaf siwiichiin baay'ee nu barbaachisa. Siwiichiin eessa jira bakka kana warreen kana fudhanneera. Kunooti siwiichiin bakka kana jira. Siwiichiin as gamoo kanarratti yookiin immoo darbii 4 jira. Darbii 4 kanaaf siwiichii tokko yoo xiqqaate ni abbaa poortii 1224 jira ilaallee fayyadamna jechuudha. Poortii jabaa isaa ishee kana kelerii itti gochuu jedheetani maaliif xiqqoo gamoo waan natti fakkaatteef isheen gamoo hin fakkaanneef kalerdi yoo goone gaarii mataa dhiyaate siwiichii ishee kana. Okay. Natti mul'anne ammayyuu natti mul'anne siwiichatti siwiichi kana kalerdi goona maaliif xiqqoo gamoo wajjin xiqqoo adda akka taatu barbaadeetan malee waan biraa miti. Kanuma kooppii gochuu dandeenya yookiin achi deemnee fuunee fiduu dandeenya jechuudha. Tokko filawariiti kun loojikaal and fiizikaal diraawingiidha malee wanti miti. Wanti isin hubachuu dandeessan mana keessatti miti kan akkatti hojjennu hin qabnu waan ta'eef bakkee makeenyaa jechuudha. Filawarii arfaniif siwiichii laannerraa dhumnee asii fe'uufillee kan administreetive staffiifillee seef jechaa deemuun dirqamadha jechuudha. Achi laayinii keenya ni fudhanna. Laayiniin keenya asii distribuute siwiichirraa fuudhee gara access pointiitti. Access pointii agalu Itiyoo Telekoom irraa connectioniin dhufe gara access pointii dhufe haa jennu. Access pointii irraa fuunee immoo maal goona as tokko ruumiitti access pointii irraa tokko ruumiitti access pointii amma access pointii kun kallattii irraan siwiichi qunnamuurra walirraa fudhachaa deemuun hin danda'a jechuudha. Walirraa dabarsaa maaliif yuunivarsiitii tokko keessa takka internet service provideriin tokko seeneera taanaan internet service providerii adda biraa seensuurra achumarraa walirraa fudhachaa babal'isaa extend gochaa adeemuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf salphaadha waan ta'eef kanumarraa fudhachaa deemuu jechuu barbaadeetan ishee kananii streetii goona akka bareeduufi kanaaf siwiichiin keenya eenyurraa fudhachaa deema jechuudha gabaabumatti access pointii irraa fudhachaa deema. Access pointii irraa kallattiin access pointii irraa fudhachaa deemuu ni danda'a. Darbii tokko access pointiin tokko jira taanaan wanti nu rakkisu waan hin jirreef jechuudha. Bifa barbaanneen hojjechuu dandeenya baay'ee tooftaa bifa akkasiitiin naa salphataa jennu. Egaa access pointii kun bakkee miti kan jiru. Wanti isin hubachuu qabdan.
access pointiin kun mana keessa jira, ruumii keessa jira. Akka nama kana amma akka kanaatti kaa'e kana otoo hin taane mana keessa jira jechuudha. Isinitti mul'atuuf yani bakkee naquun koo malee access pointiin darbiidhaan ala miti kan taa'u. Karaa maskootii ta'a keessa ta'a isiniin jedhe malee ala ta'a miti. Deebinee ammas darbii isa kanaafis siwichirraa yookiin immoo mana isa xiqqaafis akkasuma istireetii goone laannaaf jechuudha. Siwichitti otoo hin taane maalitti yoo laanne gaarii hidhattanii yaaddu access pointitti laanna. Access pointirraa gara siwichitti yoo fudhate gaariidha jechuudha. Ishee kana istireetii goone isiniin jedheera. Achi siwichin ni fudhata jechuudha. Siwichin ni fudhata. Access pointiin tokko dhufee si tajaajila laachaa jira taanaan access pointii sanarraa karaa ammaa kaa'innetii access pointirraa access pointiitti darbuurrayyuu maal wayyattanii yaaddu karaa ammaa kaa'innetii siwichiitiin ta'uu ni danda'a jechuudha yookiin immoo karaa siwichiitiin fudhachuun ni danda'ama jechuudha access pointirraa gara access pointiitti. Akkas jechuun koo maal jechuu kooti? Ishee kana irraa kaa'une jechuudha. Access pointii kallattii wal qabsiisuurra yoo barbaanne maaliif maal wajjin gochuu dandeenya jechuudha. Siwichirraa fudhachaa deema access pointii yoo barbaachisaa ta'e jechuudha. Yoo barbaachisaa ta'e akkaataa tooftaa connectivity nuti ittiin ijaaruu dandeenya. Amma access pointii kun walirraa fudhatan otoo hin taane siwichirraa siwichin kun immoo wal qunnamee jira jechuudha karaa adda biraa. Siwichonni kun lamaan erga asii distribuute siwichirraa dhufe access pointii gale siwichi gale. Siwichin immoo siwichi kanaaf kenna jechuudha dabarsee daataa siwichi kanaaf kenna jechuudha. Siwichinni kun kanaaf kenna, siwichinni kun immoo sanaaf kenna jechuudha. Access pointiin sanarraa fudhachuu hin danda'a jechuudha. Fudhatee deebiitu amplify godha. Maal asirraati daataa weebii yookiin immoo wifi isaa amplify godha. Hojjetoota bakkee kana jiran hojjetoota bakkee kana jiraniif amplify godha jechuudha. So amma siwichi keenya ammas ishee kana maal jenna? Distributed switch. Switch jenna jechuudha. Ishee kana xiqqoo gurguddimnu booldi goonu ishee kanas laayinii ishee daballu yeroo nu fudhata hojiin kun beekamaadha. Ishee kana maqaatti moggaamne debil klikenne isheen raawuterii maal jenna maqaa ishee raawuter man no firewall ifama firewall jenna maqaatti moggaamneerra maal goonamas qubeessa booldi goona xiqqoo 14 irra keenya akka xuruutti mul'atuuf jedheetani ishee kana maal jenna raawuter jenna reefu raawuter jenna ishees akkasuma xiqqoo 14 irraa keenyu maaliif akka mul'atuufan malee waan biraa miti booldi goona ishee kana maal jenna modem maqaa moggaamne maqaa device kaa'uun gaarii mataa dirqamadha modemiidha jenna ishees xiqqoo booldi goone akka mul'atuuf xuruutti 14 irra keenya pointii isaa ishee kana maal jenna cloud jenna cloud yoo jenne yookiin immoo isaa dhufa kun satellite irra isa daataa nuufi fidu yookiin dabarsuu jechuudha gabaabumatti cloud jenne kalariin isaa xiqqoo wantiidha waan ta'eef adii goone maaliif jala kan jiru gurraacha waan ta'eef cloud akka xuruutti nutti mul'atuuf cloud modemii routerii maal jenna connectivity keenyatti maqaa goona. Fakkeenyaaf amma isheen kun common linkiidha. Linkiidha. Ngeessi kan isheen kun maal? Laayiniin kun stress-room crossover. Kun modemii kun routerii device gargariiti. Kanaafuu maal taare? Stress-room. Stress-room jenna. Gara qubee stress-room jenna ishee kana. Laayinii kana. Laayiniin kunis routerii fi maali? Firewallidha stress-room. Asumarraa koppii goonee fudhachuu dandeenya. Barreessaa walirra koppiinne asitti stress-room. Asittis akkasuma stress-room. Kana asittis siwichirraa gara hinyu galee gara access point galee kanaaf stress-room. Device wal fakkaataa miti jechuudha. Asirraas siwichirraa gara access point galee kanaaf stress-room. Crossover kan ta'uu danda'u yoo maal ta'e jettanii yaaddu. Yoo maal ta'e yoo siwichirraa siwichitti gale device wal fakkaataa waan ta'eef maal ta'a
stress ruutaa jechuudha. Maannu crossover ta'a jechuudha. Ishee kana maal jenna maqaa ishee access point. Jechaa deemna jechuudha hunda isaanii. Kunis access pointidha akkasuma. Double click kana hin irraanfatina. Access point jenna. Tokko ishee yooma akkana jenne wayya. Maaliif kun kanallee akkasuma. Double click access point. Kanas akkasuma. Darbii lamaan keessa. Akka ifa ta'uufi topolojiidha waan ta'eef akka ifa ta'uuf kana jechuun gaarii mataa. Meeshi building isa kana maal jennu maqaa isaa buildingiin kanatti maqaa moggaafne irraa moggaafne. Kanaafuu as kanatti irra keessatti haa jennu yoo barbaanne qubee E kana fudhannee irratti barreessu text tool jedhama ture. Text tool kana fudhannee asitti yoo barbaanne as kanatti buildingiin kun maqaan isaa patient buildingidha miti yaa. Akkanadha patient buildingidha. Yoo gajjallaadha bakka waan hin dhabeef malee gajjallatti barreessuun hin danda'an ture. Gajjallaadha bakki waan hin mijanneef malee gajjallatti barreessuun 12 godhu waan dacheef ishee kana building yaa patient buildingidha. Inni kun yookiin immoo inni asitti argamu kun immoo maalidha eenyudha? Asitti tooruma kanatti barreessu administrative and whatever. Inni kun floor kun patient another small building for administrative and staff and server room. Kuno ishee kana jechuudha. Ishee kana jechuudha immoo isuma gashina kallattiidha rakkoon administrative staff and server room. Akka administrative isa kan duraan balleessina. Xiqqoo yoo mul'anne ishee kana boldii goona jechuudha. Boldii goona 11 qaba 12 goona 12 goona akka xiqqoo mul'atuufi jechuudha. Seebii goona jechuudha. Okay. Amma wantoonni nu hafan kompiitara, laaptooppii maal warra jedhamaniin ala isaan kana gashuu dandeessu. Laaptooppii kompiitara ifas ni ta'a jedhee yaada. Egaa amma immoo laayinii keenya ni fudhanna, laayiniin fudhanna iswiichirraa eenyutu gala email serverii ngala ammallee iswiichirraa eenyu gala web serveriif ngala laayiniin kun akka hin jajallan kanneen haala gaariitiin connectivity isaa nutti mul'achuu danda'u yookiin immoo nama madaalitti mul'achuu danda'u qaxxiitaa goona jechuudha yookiin stress connectorii goona jechuudha. Kanaaf kun serveroota keenya kun building isa tokko kanaafi isaas jiru kanaafi isaas jiru kana gidduu meetira meeqa jiraadha? Meetira 90tu jira jedha. Meetira 90tu jira jedha jechuudha. Egaa isa kana xumurre maal goona amma kompiitaroota PC fudhannee mitire PC laptopii deebinee maaltu jira ammati tableetii warreen kana as kana tableetii goona. Tableetii PC fudhanneera. Tableetiin jira. Deebi'ee maaltu jira? PC fudhanneera tableetii laptoopiin illee barbaachisaadha. As gara dooktarri gara dhukkubsataa gaafa dhufu maal godhaa? Tableetii kanaan hojii patientii ni hojjeta jechuudha. Tableetii baay'ina dooktariitiin yookiin immoo baay'ina dhukkubsataatiin akkaataa haqimii eenyu qabuutti kuni dhaabbatichi qabuutti bitachuu danda'utti jennee murteessuu hin dandeenyu yookiin immoo ofii keenya maal gochuu dandeenya isa kana amma kana qaba jennee murteessuu ni dandeenya waan rakkoo uumu waan hin qabaanneef tableetiidha kuni. Tableetiiwwan meeqa goonu? Tableetiiwwan dhukkubsataa fi ta'an 500 mitiire yaa 500 maaliif tokko dhukkubsataa kan ittiin hordofamu tableetii 500 jechuu dandeenya. PC 100 keenyarra akkasumas immoo tableetii miti kun maalin maqaan isaa laaptooppii no dhiifam laaptooppii tableetiin gamana jira. Tableetiin kunis kana jira kan
administrative ittiin gargaaramu gochuu dandeenya jechuudha. Taabileetii meeqa goonuusaa yaada waan ta'eef taabileetii 100 kana keenya fixuu waan hin dandeenyeef taabileetii dhuma 100 jenneetuma yoo keenya tokko iyyuu kun kan gargaaru tokko staffiif kan gargaaru jechuudha. Egaa kun taabileetii Wi-Fi PC'n yoo kan Wi-Fi fudhatu ta'e Wi-Fi yoo kan gamada fudhatu ta'e immoo maal goona isa kana PC kanatti switchirra gamadaan argisiifna jechuudha. Switchirra fudhata jechuudha. Printeriin illee eenyurraa fudhatettanii yaaddu switchirra fudhata jechuudha. Printeriinis switchirra fudhata. As kan hojjettoonni 100 kun guutummaan printerii kanatti printii godhachuu danda'u. Kompiitara mataa isaaniitiin. Kompiitara 100 jira kompiitara dhuunfaa isaaniitiin printerii tokkicha kana karaa maaliitiin karaa neetwoork intarneetiitiin printii godhachuu danda'anii jiru jechuudha karaa adda biraatiin. So kanaaf gaaffii keenya keessa yoo jiraate ni ilaalla web serverii, emailii, data centerii maal jenneerra. Kanaaf yoo jiraate isin ilaaluu ni dandeessu, itti dabaluu dandeessu jechuu barbaadeetan. Itti dabaluu ni dandeessu serverii nafe yoo jiraate as keessa isin userii as kanatti ifuu qaba bakka. Ifuu qaba. Useriin eeguudha asitti staffiidha. Staffiin 100 kun ifuu qaba. Medical staff. Medical staffin 100tu jira jechuudha gabaabsinee kaa'uudhaaf. Maaliif staffii amma kanaa baay'eetu naquu waan hin danda'amneef staffii meeqa jira? Hanqina bakkaaf jecha xiqqoo ishee meeqa jira inni 100tu jira. Eessa gama gamoo kana. Eessi gama gamoo isa kana osuma kana kooppii haa goonu gama kana hoo meeqa jira? 500tu jira tilmaamaan. Approximately hanga 500tti miti kan jedhu. Hanga 500tti waan ta'eef tilmaamnu kanas rakkoo hamaan uumu. Medical staff otoo hin taane kun immoo patientii yookiin dhukkubsataa isa jennu jechuudha. Dhukkubsataa meeqa jira yoo xiqqaate hanga 500tti. Kanaaf medical staffin 100 dhukkubsataa 500 yaala jechuudha. Yoo xiqqaate medicaliin staffii yookiin immoo dooktarri tokko 100 yaala jechuudha. Maanne 50 yaala jechuudha. Yoo xiqqaate 50. Useriin kun karaa kamiin argata? Karaa switchiitiin, karaa access pointiitiin maal argachuu danda'a? Communication argachuu danda'a jechuudha. Patientiin kun karaa switchiitiin yookiin immoo karaa onlaayiniitiin odeeffannoo waa'ee kansaa argachuu danda'a. Mana taa'ellee web serveriin jira waan ta'eef mana taa'e odeeffannoo isaa hordofuu hin danda'a jechuudha. Tokko asiin keebiliin gargaarama. Deebi'ee Wi-Fiitiin gargaarama jechuudha. Patientiin kun. Patientiin ammas asii medical staffiin maal gargaarama karaa adda bira yaa'u argisiisuun hin qabnu kan eenyu kan Wi-Fi argisiisuun hin barbaachisu beekamaadha waan ta'eef. Asirraa Wi-Fiin as kana jira medical staffii Wi-Fi gargaarama. Akka medical staffiin kun bakkees mana keessas akka jirutti yaaduu qabna. Staffii 100dha waan ta'eef jechuudha. So diizaayinii keenya bifa salphaa ta'een kaasuu yaallee jirra jechuudha gabaabumatti kaasuu yaallee jirra. Kan nu hafe yoo jiraate maalidha jettanii yaaddu? Serverii tokko qofan nu hafe. Eenyuudhaanis backup serverii qofan nu hafe. Backup serverii qofatti daballa. Kan amma ilaaletti backup serverii qofatu waan nu hafe natti fakkaata. Isa sanan ilaala iski. Repeaterii, radio wave. Backup serverii fudhannu. Kunooti serverii as kana bakka serveriiti jedhamitire yaa bakka serveriiti warri kun amma eessa jiru yaadan as keessa jiru. Garuu immoo maalirraa fudhatan? Switchirraa fudhatan. So kanaaf backup serverii kana connect yaa goonu isasi laayinii kanaan
eeyutti switchitti. Server roomidha waan ta'eef server roomiin akka isa jirutti yaanna as keessa jirutti yaanna jechuudha. Keessa jirutti. Kanaaf isa kanas backup server akkuma warra kaan serveroota warra kaan qayiidhaan dibne kanas yoo diimaadhaan dibne waama rakkina nuumu booldii goone ishee kana 12 goone kana gochuu dandeenya jechuudha. Xiqqoo akkana bunne sababa bakki hin geenye malee maal gochuu dandeenya ture as gadi fiduu dandeenya jechuudha bakka kana. Amma warri kunillee isa ishee kana xiqqeessa xiqqoo ishee kana jalaa butu kana fidu akkana jechuudha. Server roomiin kun eessa jira? Bakka kana jira jechuudha karaa biraa. Bakka kana jira jechuudha. Bakka kanarraa fudhate jechuudha. Egaa hundumtuun gargaaramu serveroota kana. Gamoon lamaaniyyuu gargaaramu jechuudha. Egaa kana fakkaata akka kanaatti yaalii yoo gootan serverii keessan haala gaariitiin proposala keessan ni hojjettan jenne yaanna fayyaataa haardweerii fi sooftiweerii listii gochuun dagatina. Egaa kana isinis ilaalaati mokkora amma isan hojjedhe kana gara screenshotitti deebisuun danda'a. Snapshootii fudhadhe snapshootiidhaan gara imeejitti gara wordiitti yookiin gara proposala keessanitti seevii gootanii kaa'uu hin dagatina isiniin jira. Snapshootiidhaan ishee kana niin fuudha jechuudha. Ishee kana akkanatti nan fudhadha seeviin jedha jechuudha. Yoo barbaachisaa ta'e laayinii gidduu jiru kana haquu nan danda'a jechuudha. Asirraan dhufe view galee laayinii haa taa'u yoo ta'e sooma rakkina hin qabu ishee kana seeviin godhadha yookiin kooppiin godhadha jechuudha. Yoo barbaade kooppiin godha yookiin seeviin godha jechuudha. Isa kana deeskitooppii irratti maal jedhu Core Hospital imeejii isaati kun imeejii isaa Core Hospital jette seevii godhachuu dandeessa jechuudha. Kan biraas seevii godheen jira waan ta'eef waan sirrakkitu hin qabu hojii keenya finnee jechuudha. Core Hospitaliin kunooti deeskitooppii irra galee jira. Imeejii isaa lagaariidhaan kunooti kaayyadheen jira jechuudha. Imeejii isaa bifa kana fakkaatuun hojjenneetu jirra jechuudha imeejii isaatiin. So kana guddifnee ofitti bunnee bifa ayaasaa fi gaarii ta'een cheek gochuun dandeenya jechuudha. Baay'ee tokko galatoomaa siniin jedha. Subscribe gochuu sheerii gochuun dagatina. Haala gaariidhaan kana caalatti bareechitanii akka hojjettan nan abdadha. Qabiyyee taanuun immoo kabiraa qabadheen sinii dhiyaadha. Proposala kana dabara. So sirriitti hojjedha. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaa.